oduu teenyaa jalqabaatiin hooggantoonni poolisii federaalaa Itoophiyaatii fi Iraan waliigaltee nageenyaa mallatteessuun dhaga'ame. Waliigaltee sana ammoo Jeneraal Dammallaash Gabramikaa'eltu mallatteessee bal'inaan isin biraan geenya. Oduu biraatiin qondaalli biltsiginnaa duraanii obbo Taayyee Danda'aa paartiin badhaadhinaa akka ugguramu xalayaa barreessaniin gaafatan. Obbo Taayyee Danda'aa Abiyyi Ahmad kora lammaffaa paartiin badhaadhinaa gaggeesse irraa na dhorkeera jechuunis himataniiru. Xalayaa obbo Taayyee Danda'aa barreessanii fi paartii isaanii ittiin himatan gabaasa bal'aa qabna. Oduu biraatiin faawundeeshiniin Hacaaluu Hundeessaa namoota kilooleessummaa sagalee qaban leenjisuufi jedhame. Oduudhumaan wal qabateen wallisaa Yoosan Geetahuun koonsartii guddaa Kaanaadaatti qopheessuufis jedhameera. Gabaasa bal'aa isin biraan geenya. Oduu biraatiin paartiin Dimokiraatawaa Walloo ammallee Walloon naannoo taatee akka hundeeffamtu irra deebi'iin gaaffii dhiyeesse. Kana ta'uu baannaan paartichi tarkaanfii biraa akka fudhatu akeekkachiiseera. Bal'inaan dhageessu. Akkam jirtu daawwattootaaf hordoftoota Nolee Global Media. Oduuf odeeffannoo keenya guyyaa irraa tokko jennee jalqabneetii jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo laayik, sheer, sabskiraayib godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin hooggantoonni poolisii federaalaa Itoophiyaatii fi Iraan waliigaltee nageenyaa mallatteessuun ibsame. Haaluma kanaan Itoophiyaa fi Iraan waliigaltee wal hubannoo dhaabbilee poolisii biyyoota lamaan jidduutti tumsa uumuu dandeessisu mallatteessaniiru. Akka poolisiin federaalaa Itoophiyaa ibsetti waliigalteen Finfinneetti mallattaa'e kun yakka daangaa ce'an ittisuu, odeeffannoo tikaa waliif qooduu akkasumas ammoo leenjii fi muuxannoo wal jijjiiruun dandeettii guddisuudhaaf kan kaayyeeffatedha jedhameera. Waliigaltee kana kan mallatteessan Koomishinara Jeneraalaa Poolisii Federaalaa Itoophiyaa Dammallaash Gabramikaa'elii fi gita isaanii Iraan kan ta'an Birgaadeer Jeneraal Ahmad Raazaa Raadaan ta'uun ibsameera. Sanadi waliigaltee kana bu'uura waliigaltichaatiin yeroodhaa gara yerootti hordoffiin irratti godhamuun hojiirra kan oolu ta'uu poolisiin federaalaa hubachiiseera. Oduu biraatiin qondaalli biltsiginnaa duraanii obbo Taayyee Danda'aa paartiin badhaadhinaa akka ugguramu xalayaa barreessaniin gaafatan. Obbo Taayyee Danda'aa Abiyyi Ahmad kora lammaffaa paartiin badhaadhinaa gaggeesse irraa na dhorkeera jechuun himatan. Deetaa ministeera nageenyaatii fi miseensa caffee Oromiyaa kan turan obbo Taayyee Danda'aa paartiin badhaadhinaa qajeeltoo ittiin taligamu waan sarbeef akka ugguramu yookaan akka haqamu gaafataniiru. Xalayaa boordii filannoo biyyaalessaatiif barreessaniin obbo Taayyeen kora lammaffaa paartii badhaadhinaa guutummaatti qeeqaniiru. Paartiin badhaadhinaa kora isaa lammaffaa akka lakkoofsa Itoophiyaa ammajjii 23 haga 25 2017 gaggeeffate irratti komii qaban kan tarreessan obbo Taayyee Danda'aa korichi karaa waliin dhahameen gaggeeffameera jedhan. Sababni isaa ammoo seerri ittiin bulmaata paartichaa tuffatamee gatamuu eeran. Bu'uura seera ittiin bulmaata paartii badhaadhinaa akka lakkoofsa Itoophiyaa bitootessa 14 ragga'eetiin keewwata 16 keewwata xiqqaa 10 jalatti miseensonni paartichaa hundinuu kora paartichaa irratti kallattiidhaan ni hirmaatu jechuun paartichi amma qajeeltoo kaawwate kanaan taligamaa akka hin jirre ibsan. Kora amma dura gaggeeffame sana irratti miseensota filataman 225 keessaa tokko ta'uu kan ibsan obbo Taayyee Danda'aa ragaa kana boordiin filannoo biyyaalessaas harkaa qaba jedhan. Haa ta'u malee paartichi seera ittiin bulmaata isaa sarbuun kora isa lammaffaa gaggeeffate irratti hirmaachuu na dhorkeera jechuun boordii filannootti iyyatan. Ammallee miseensa paartii badhaadhinaa akka ta'etti kan of ibsan obbo Taayyeen paartichi kora irraa ugguruu qofa utuu hin taane mirga eeruu mormuu filachuu fi filatamuu isaanis akka sarbe himatan. Kanaafuu korri lammaffaa paartii badhaadhinaa kan waliin dhahame waan ta'eef bu'aan isaas seera qabeessa ta'uu hin danda'u jedhan Taayyeen. Obbo Taayyee Danda'aa komii paartii isaanii kanarraa qaban erga haala kanaan ibsanii booda dhimmoota lama boordii filannoo gaafataniiru. Tokkoffaa korri gaggeeffame seera paartichi ittiin bulu waan faalleessuuf korichis ta'ee murteewwan koricha irratti darban seera qabeessa akka hin taane akka murteessu
iyyatan. Dhimmi lammaffaa obbo Taayyeen boordii filannoo gaafatan daangaa yeroo boordichi kaa'u keessatti paartiin badhaadhinaa marii hunda hirmaachisu akka gaggeessudha. Paartichi akkaataa seera ittiin bulmaata isaatiin akkaataa walqixxummaa miseensota hundaa eeggameen hanga kora biraa gaggeeffatutti akka guramu ajajni akka kennamu yookaan ammoo ajajni kun yoo hin raawwatamin hafe seera irratti hundaa'uun paartichi akka haqamu jechuun boordichatti iyyataniiru. Xalayaa iyyataa obbo Taayyee Danda'aa kora lammaffaa paartii badhaadhinaa qeequun afaan Amaaraatiin boordii filannoo Itoophiyaatiif barreessan kanarratti haga ammaatti gama boordii filannootiinis ta'ee gama paartii badhaadhinaati wanti jedhame hin jiru. Paartii keessa jiran dabalatee qondaaltotaa fi dhaabbilee siyaasaa qeequudhaan kan beekaman qondaalli biltsiginnaa duraanii obbo Taayyee Danda'aa akka lakkoofsa Itoophiyaa muddee 2016 aangorraa kaafamuun humnoota mootummaatiin to'atamuun ni yaadatama. Oduu biraatiin faawundeeshiniin Hacaaluu Hundeessaa namoota kilooleessummaa sagalee qaban leenjisuufi jedhame. Oduudhumaan wal qabateen wallisaa Yoosan Geetaa'uun koonsartii guddaa Kaanaadaatti qopheessuufis jedhameera. Sababa tokko malee kan ajjeefame artist Hacaaluu Hundeessaa erga bineensota miila lamaatiin nyaatame waggaa 5 guutuudhaaf guyyoota 50 qofaatu hafe. Hacaaluun ajjeefame waggaa tokko booda kan hundeeffame faawundeeshiniin Hacaaluu Hundeessaas erga hundeeffamees faawundeeshiniilee Itoophiyaa keessa jiran keessaa uummata rakkate gargaaruu dabalatee hojiilee hedduu hojjechuudhaan ammatti faawundeeshinii Hacaaluutti kan gitu hin jiru. Haaluma kanaan barana immoo faawundeeshiniin Hacaaluu Hundeessaa yaadannoo waggaa 5ffaa fi badhaasa muuziqaa Hacaaluu Hundeessaa marsaa 4ffaa sababeeffachuun namoota fedhii kilooleessummaa sagalee qabaniif leenjii gabaabaa ogummaa kilooleessummaa yookaan ammoo vookaalii kennuudhaaf akka jiru beeksiseera. Leenjichi ogeessota muuziqaatii fi barsiisotaan kan kennamu yoo ta'u namoonni leenjii kana fudhachuu barbaadan ulaagaalee armaan gadii guutuun akka hirmaachuu danda'an faawundeeshinichi hubachiiseera. Ulaagaan jalqabaa guutamuu qabu afaan Oromoo sirriitti dubbachuu, inni biraa Finfinnee fi naannawa ishee jiraachuu, darbees yeroo leenjiif murtaa'e hatattamaan irratti argamu ni dabalataa jedhameera. Leenjichi saala lamaanuu akka hirmaachisu faawundeeshiniin Hacaaluu Hundeessaa hubachiiseera. Galmeen isaa arra irraa eegalee karaa maarsariitii yookaan immoo weebsaayitii Hacaaluu Hundeessaatiin akka adeemsifamu faawundeeshiniin Hacaaluu Hundeessaa ibsa baaseen mirkaneesseera. Oduudhumaan wal qabateen wallisaa Yoosan Geetaa'uun Kaanaadaatti koonsartii guddaa gaggeessuufi jedhame. Aartii Oromoo keessatti maqaa guddaa kan qabu Yoosan Geetaa'uun guyyootaas deeman keessatti koonsartii isaanii jalqabaa Kaanaadaatti gaggeessuudhaaf akka jiran ibsaniiru. Koonsartii kana magaalota Kaanaadaa 3 keessatti gaggeessuuf kan qophaa'an yoo ta'u kanaanis Torontoo, Edmontanii fi Kaalgaarii keessatti bakka hawaasni Oromoo bal'aan argamutti koonsartii addaa gaggeessuuf akka qophaa'e himeera. Koonsarticha magaalaa Torontootti Juun 14, magaalaa Edmontanitti immoo Juun 21 fi magaalaa Kaalgaariitti Juun 28 akka gaggeessu wallisaa Yoosan Geetaa'uun mirkaneessaniiru. Oduu biraatiin paartiin Dimokiraatawaa Walloo ammallee Walloon naannoo taatee akka hundeeffamtu irra deebi'iin gaaffii dhiyeesse. Kana ta'uu baannaan paartichi tarkaanfii biraa akka fudhatu akeekkachiisee jiraas jedhame. Waggoota dura naannoo 9 kan qabduu fi heera biyyattii irrallee ammas naannoon 9 kan jirtu Itoophiyaan booda kana immoo naannoleen dabalamuu irratti argamu. Akka heera Itoophiyaatti godinnis ta'ee aanaan ulaagaa barbaachisu yoo guute akka naannoo tokkotti dhaabbachuu mirga qabam. Kunis mirga ofiin of bulchuu irra dhaabbachuuni. Heerri Itoophiyaa keewwanni 39 uummanni kamiyyuu mirga ofiin of bulchuu naannoo fi ijaaruutii fi yeroo barbaadetti buqqa'uu ni danda'a jedhama. Gaaffii dhimma naannoo tana eenyu gaafachuu qabna kan jedhu ijoo dubbiti. Heera biyyattii irratti hundaa'uun uummata godinichaatis haa ta'u kan aanaa qaamonni uummata sana bakka bu'an gaaffii kana dhiyeessuu ni danda'u. Uummannis gaaffii kana waliin ta'uun gara mana maree federeeshiniitti qajeelchuun gaafachuu danda'a jedha heerri biyyattii. Kanaanis ammoo manni maree federeeshinii deebisaa laachuu akka danda'u heera biyyattii gubbaa jira. Garuu mana maree federeeshinii qofaa miti. Qaamni dhimmi ilaallatu hedduutu jira. Akkaatuma heera biyyattii kana hordofee yeroo ammaa kana paartiin Dimokiraatawaa Walloo yookaan WDP'n gaaffii naannoo Walloo hundeessuudhaaf dhiyeesse ammas mana maree federeeshiniitiif dhiyeessee jiraachuun eerameera. Paartii Walloo kun
gaaffii mana maree federeeshiniitiif dhiyeesseen akka ibsetti gaaffii kana kanaan duraas dhiyeessee akka ture eeruun hatattamaan deebii kennuu dhabuu hordofee ammas gaafficha kaasuuf dirqamneerraa jedha. WDP'n paartiin Dimokiraatawaa Walloo iyyata dhiyeesseen manni maree federeeshinii ammallee gaaffii kanaaf deebii hatattamaa akka kennu gaafate deebii hatattamaa manni maree federeeshinii hin kennu taanaan tarkaanfii itti aanuutti ceenaa jedheera WDP'n.